Ashamaa, akkam jirtan? Ji'a 1 fi torban 3 yookaan ji'a 2n booda dhufnee jira. Kabajamtoota keenya. Maalni kun immoo? Baay'ee si yaadatan jira. Isaa yaadde. Hordoftoonni kee, dhugaas sin jedha, hordoftoonni keetii fi kiyya jechuudha. Bakka amma bakkee naa gadhiisi. Dhugaas sin jedha. Nagaa Dhugaa jedha. dubbachuudhaaf didaan nagaranyaadha. Akkam jirtu mee, nagaa keessanii? Ani nagayaa, galata rabbii. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee babbannee jirra. Yaa'u maal goonaree, isinis baddanii nus bannee, isinillee nu gaafachaa hin jirtu. Isin hin banne, nuyitu badee hojii adda addaatiin hojiidhaan busy taanee bannee nutti hin tolle. Ji'a 1f torba 3 akkana hin ta'a viidiyoo keenya gadi dhugaa isin jedha. Nu irraanfattanii jirtan jedhee nan yaada. Nuyi garuu isin hin irraanfanne. Okay? Eeyyee, baay'ee bannee jirra. Didaanis baay'ee busydha. Ani immoo hin beektan, gaama ijoollee lama wajjin kophaan jira. Nama na qarqaarus hin Baga maaramiin nagaa siifte hin jenneen Yeroo maal taate? lammaffaa. Ji'a 6 guute bee. Ji'a 6. Ji'a 6 guutee jira, garuu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata. Duraan qarqaartuun qabaayyuu, amma garuu kophaa koon jira. Kanaafuu ijoollee lama qabee viidiyoo waraabuu dhiisaatii sa'aatiin ofii kiyya ofii kennullee hin qabu. Akkuma na argitan kan akkanattan jira. Ciraaroo. Manaa ba'uu. Dabbasaan kee dabbasa ciraaroo fakkaatee jira. Dhugaan. Of qaqqabaallee hin jiru jechuudha. Yaa hin beektanii, in ulfaata kophaa ta'anii. Daa'ima guddisuun baay'ee Daa'ima ulfaata. guddisuun. Guyyaa tokko didaatti gatee deemee guddisinitti hima. Dhugaadha. Meetti. Dhimma wayiitiif karaa baadiyyaa warra Bu'aan deemee ture. Bo'oo deemteyyuu daa'ima lamaanuu dhugaa sammuun kiyya hin maraate. Sammuun kiyya dhoogahe, dhugaan isin Waan jedha. ani dandeenye. Nan maraadhe bakka. Kana warra uffise kun hin ka'a. Kana warra uffise kun hin ka'a. Guddicha warra uffise xiqqittiin hin ka'a. Naataan immoo baay'ee nama jeeqaa, dhugaa dubbachuudha. Baay'ee bakka. Naataan ilma dhiiraatii ture. Ilma dhiiraa jechuun immoo Oh. Bakka dhiiraa jechuun isuma. Kanaafan badee isiniin jedha, natti tolaan jiranii, didanis busydha. Yoo manatti galee hin dadhabaa. Gidduudhaan garuu beeksisa wayii, baay'een akkas si jaaladha. Jaalala keetiin osuma silaaluu si jaaladha, si yaada. Osuma silaalu fuula kee ilaalaa ta'u jechuudha. Si yaadadha. Na jaalala keetiin du'aatan jira. Wanta tokko naan jedhe isaa fuulduratti. Maal? Wanta tokko naan jedhe. Mana qaanessuuf moo maa inni wanni Si akkana? jalaa maraadhetan jira. Wanta tokko jedhe isaa fuulduratti. Maa waan jedhu hin qabu garuu Mee akkamitti na jaalatte? Na jaalattaa? Maal dubbii Na jaalatta moo nan jaalattu kan natti himi? Ilaalaa, didaan yeroo mara jechuudha. Gaafii itti ta'a jechuudha. Yaa dubartiin qaalofte yeroo baay'ee guyyaa guyyaadhaan sin jaaladha jechuun qabu. Yaada sitti qoosee. Na akkas si jaaladhu hin beekta. Yaa jaalalli yeroo mara wajjin yoo jiraattu immoo. Wanti ati beekuu qabdu isaa fuulduratti illee jechuudha. Sin jaaladha. Jechuu qaba. Dirqama. Sin jaaladha, sin jaaladha. Fakkeessuu. Kara naannoo waggaa 6 taanee jira, hordoftoota keenya. Jaalalli keenya, gaa'elli keenya kara naannoo waggaa 6ti. Sorry. Waggaa 6 moo waggaa 5? Waggaa 6. Shanidha. Waggaa 12tti bahee dida. Ukkoo waggaa 5. 13, 14, 15, 16, 17. Ara yeroo koronaan seenu isaan wal barre. So akkasii miti ree? Isaan dura, koronaa osoo seeniin dura. Kanaaf hin jedhaabe. Innaa so waggaa 5 jechuudha. Waggaa 5 miti, 6. Hin jeeqin, hin jeeqin, intala. Mucayyoon teenya nu jeeqxi, ilaala. Maaliif viidiyoo hojjettanii boqonnaayi? Fuulatti azoorree dubba. Gaarramamtee. Hin jeeqin, hin kofalti. Maal jechuu barbaadetanii, gaa'elli keenya kan naannoo waggaa 6 seenuuf ta'a. Mee ammaan booda yoo rabbi nu jabeesse, isinis mee nu jajjabeessa. Ijoollee maal taatanii, isin garuu maal nu jajjabeessine? Maaliif subscribe nu hin goone? Asii galee nu jajjabeessa. Osoo view qabaannee bar nullee halkanis ta'e hin hojjennu. Halkan keecha kan naannoo sa'aatii 9tti viidiyoo kee hojjechuu nan danda'a. Garuu view hin qabnu. Kanaaf bakka kan nuffine. Mooraaliin keenya nu cabee bakka. Mooraaliin keenya nu cabee jira. Yoo immoo subscribe yuutuubii warri bitachuu barbaadan karaa keessatti natti haasaa, hin fudhattan chaanaalii kiyya. Yoo na guddisuu baattan. Subscribe kan naannoo 42,000 seenee jira. Hatattamaan torban ji'a kana keessa 50,000 yoo na seensisne bakka. Dhugaa dubbachuudhaaf subscribe gochuu hin danda'an immoo maaliif? Immoo subscribe gochuu hin dandeessanii? Imeelii banuu hin danda'an. Ani hin beeku, maaliif hin dandeenye? Imeeliin nu ulfaata. Barri kun bara re'eeti, bara wannoo hoolatii miti. Hunduu. Bara. Maal jechuu, bara subscribe godhaa, nu jajjabeessaa. Okay? Innaa Share godhaa. Baay'een isin kabaja, isin jaaladha. Gaaffii addaa yoo qabaattan bilbila kiyya isinifan teechisa, 0920177982, hello naan jedha. Maama! Okay? Isa kana jechuu barbaadetanii. Nun jedhi. Gidduudhaan. Hin dadhabdee bee. Bakka akka dhaqii ciao jeen, nagaa jeen, ciao. Nagaan nu ta'a, baay'ee isiniin jaaladha. Bye. Horaa bulaa jeen. Horaa bulaa. Anyways, kabajamtoota hordoftoota keenya kan addunyaa maraarra jirtan, wanna qubna garaa isinitti haasa'uun barbaada. Warreen Dubaay, Kwaatar, Bahareen deemuu barbaaddan karaa keessatiin natti haasa'an isin jira. Qaxaleewwan kiyyaa Joordaan jira, garuu obboleewwan keenya, obboleettiiwwan keenya addunyaarra jirtan baay'ee nu jalaa godda'amaa jirtan waan ta'eef, ani dhugumaa karaa seeraatiin hin jira Joordaan, baay'ee namatti ulfaata. Dhugaan isin jira. Yoo deemuu barbaaddan Kwaatar, yoo deemuu barbaaddan Dubaay, yoo deemuu barbaaddan Baharan, yoo deemuu barbaaddan Saawudii. Saawudiinis dhaabbatee jira. So Kuweet immoo yeroo mee wanta haaraa wayiitu jira, torban kana keessa hin banama jechaa jiranii eegaa jirra. Lafaa kee miidiyaa irratti dabarsuun barbaanne, namni lamaa sadeen takka balali'anii ta'u Kuweet gaga'anii booda yeroo san ga'anii jiranii Kuweet banamee jiran isin jedha. Ejensi meeqatu karaa keessatiin naa bilbila jechuudha. Kuweet bakka banamee jira, har'a walgahii tureyyuu wanti hunduu mirkanaa'ee jira, raggaasifamee jira. So amma torban kana keessa hin jalqabaa jaan. Ji'a tokkoon duras akkana jedhan. Torban lamaan duras akkana jedhan. So baay'ee baay'ee nama jibbisiisa, kabajamtoota keenya, baay'ee nama dabbarannaa. Ani soba akkanaanis waan hin jaalanneefan isin galee. Na gaaffii biraa yoo qabaattan 0920177982 WhatsApp irratti haa naa barreechaa. Imos rakkoo hin qabu, isinin keessummeessa. Okay. Anyways, addaan babbannee jirra, qaxaleewwan kiyya, baay'een isin jaaladha, isin kabaja. Okay. Baay'een isin kabaja, baay'een isin jaaladha. Subscribe godhaayi, horaa bulaa, nagaan jedha.